Himboona maafan himboonu akkaan barbaade tahee bagal isinirraa dhaladhe bagumaa walloo tahee cittuu ilmaan bareentumaa hortee qaroo fi hayyuu walloo koo sanyii gootaa siinan boona hoggayyuu eenyu abbaa shiitii jedhee morma koo buusee deema gootummaa walloon qabduun iyyee lallabaa deema gootummaa warra walloo kan hin beekne haa bartu warra kilaashiin lolee diishkaa diinaa hiikkatu warra jaalalaan guutamee firaaf diina kabaju eenyummaa ofiin boonee duudhaadhaan wal ajaju warra orma hammatee beelahaa beela baasu warra bishaan gaafannaa naannan nama obaasu walloo jechuun walooma warra mariidhaan bulu malkatti wal bobbaasee kan gaala waliin qalu walloon koo nagaaf jecha bitaa mirgaa wal gahee aadaaf duudhaadhaan bula abbaa gadaa dhagahee islaamummaa balleessuuf gaafa diinni ol ka'u oromoo ta'uu qofaaf bara namni yakkamu lameen keessaa filadhaa afaan yookaan amantaa warri hin ta'u jettan yookaan jumlaan qalamtan jedhee labsii baasullee bineensi nama nyaatan hin ta'u jedhee gamtaan qomoon koo lafaa ka'ee oromoon koo sodaa malee habashaa lafaan dhahee aarsaa walloon taasisee lachuu nu bira gahee lafa teenyan kenninuuf lubbuu itti dhabdanii warri waadaa nutti kennitan qaama itti dhabdanii galata himmoo qofne saba biraa qabdanii nuhis waadaa hin gannees kanaan dura walloof waardiyyaa taanee diina waxalaa jirra gamaa gamanaa qahee osoo diinni nu loluu miidiyaa hawaasummaan nurratti osoo ololuu nu balleessuudhaaf jecha diinni riiba dhabullee walloon koo tole jedhee takkaa jala hin bulle ani oromtichi keessan kunoo gaachana sabaa walloodhaan yoo dhaadadhe maal reera koo qaba siinan boona walloo koo akkaan barbaade tahee gagan sirraa dhaladhe baguma walloo tahee siinan boona walloo koo akkaan barbaade tahee gagan sirraa dhaladhe baguma walloo tahee. Assalamualaikum jeetan jalqabe biyya nagaadha beerubbaatiin dhaabbanne kutattuu baraan osa daddabanne biyya baasin irra jiraachuu yakkamnee bona keenyaaf diinni afaan nutti bane afaan nutti banus akka barbaadan arganne kubbee qubbisutti jira walloo haasoo manaatiin ibidda kee dhaabbate rabadaana baraati yoo maara galfate waggaa shangee baadaa manatti soomane guyyaa duukee halkan qora kee dhaabbattee daangaa fiixessuu jira faannoo dura dhaabbattee warri faannoo dura dhaabbate warra waa'ee siyaasaa biyya kumiti qotee bulaa qabeenya fiitiin hidhatu beela'uuf dhiibatus garaasaa hidhate balaa hunda danda'a namni rabbitti hidhate diishkaan dhukkee jeebiya yoonga diliisee gocha maaraadhaan ibaden jenne alhamdulillah jeetti fudhatte silaa quba qabdu miidhaman maa walloo miidhame rabadaana kana kee dhagahi saba koo mootummaan miidhaan irraan ga'e gaafa nuti qophii amaaraa dhageenyee baddaa fi gammoojjii walitti dirmannee lafa dhukkaasaaf tolu halkan hin qabanne dhukkaasa hin jiru nujeef doo nu deebisee gaafa jarri mijjeeffate gadi nutti dhiise nutis sodaanne jarri mijjeeffate jennee lubbuu meeqa itti dhabne yeroo jara hinjifannee faannoof dura ariine hudduu duuba nu dhee makkalaaqaayyan isii shaneedha nujee akka nuti mana jaraa ibiddaan hin miineef duuba nu deebise isa lolluuf isa dhiifnufu waliifuu wallaalle dhagahi oromoo koo miidhaan nurra gahe makkalaaqaayyaa fi faannoo waliif fedhu jaan kijiba kun tooftaa baafame namni waliif feene akkamitti waliin jiraate magaalaa tokkicha kee bakka aangootti wal dhabu nu balleessuuf jarri tokko tahe yahudan amaaraa biyya nu rabbashee faannoon baaran sunti qaala dhanni ilmaaf abbaa faadhan qabne nan jee malee haadhatti illee hin dhabne eenyunuu haadha malee hin dhalanne haadhatti sun hin dhalte malee jireenya isaa nagarree duraan buuftee deemte akka isaa fincile haadhaaf abbaan biyya kumas marirra guddate kan kuntaala baataa kana shawaa caara bishaan kee dhaabbatee har'a huccuu jijjiirratte walloo balleessinaaf kee martifatee gocha fufukkataa dubartiif daa'ima faadha qale osoo haadhaaf abbaa jalatti guddate waan kanan hojjetu osoo waa fedhellee tahe waan qawweetuun biyya kuukaleessa harkatti qabate miila bare akka harree barkaaffate akka keetii miti walloo ijoollummaadhaan bare dukkaasa qawwee abbaa fi fudhatee lollati barte yoom jaatanii isaa taate akkatti siraa harasaasatti rakkachiise mirkaan harakeetiin dhufee lola banee mirkaanni dhaabbannaan of duuba garagalee kaayyoo dhufeef dhiisee meeshaa lafa kaa'ee baqatee diishkaa subii dhahu yoom isa milkeesse akkas waliin jetti ijoolleen duuba teessee akkas jalaan baane ijoolleen kun dheessee harkaan qabuufeet ijoolleen kilaash lafa keessee sodaata kan qabdu dhukkaasa awwala baratte barumsa hin qabne asitti rakkatte dhukkaasanii miti amaara siyaasan nu miidhe asitti ol ka'ee oromoo kiyyaaf sharnuun jeeme Oromiyaan fedhu neenca qawwee qabu kan biyyaaf dhaabbatu ilmasaa yookiin obboleessa maqaa shaneetti arrabsu hundamaatti malee goota kan biyya ofii boossu kan hayyuun kijibdu jettee obboon hattuu jettu si abbaan dhugaa kan oromummaa kufsee Itoophiyaa kaafna jiru Itoophiyaa mana budaa warra Oromiyaa feena oromummaa feenu jiru kanaaf qorichi sati shanee jettuuni kan mataarraa buqqisee daangaa fi qabatee biyya ofirratti abbaa ta'u
Fakkeenya fudhu gootalmaa warqituu naftanyaa ilmaan mililikka sirna dur deemna jeekee ol dhaabbatu ka sodaa hin qabne qeeroon kilaashin diina dura dhaabbatu kudhaniin duus kumaan ajjeesee reeffaa ishiirra deemee daawwatu dhiirta akka walloon jirtu boodumaaf hundalatu. Beelaaf deebuuf jecha diinaaf karaan laatu deeggarsa kan qabu rabbii tokkicha malee hin qabu waan abdatu. Amaari garaa quufee farsoo lulluuqatee meeshaa qaba hunda waan barbaachisu garaa qofaa dhabe waan qeerroo duraan dhaabbatu. Qeerroon lola garraan duuba garan galu geerarsaaf daadannaan neecha caakkaa aadu. Walloon lafee biti lafa kan jaalatu lafee daaku sodaa biyya ofiin laatu lafee fi daakeeti biyya kan dhalootaaf laatu. Walloon gootummaa qofaaf miti tokkummaaf akkatti jabaatu osoo tokkummaa qabaatu maannee gootummaan nu baasu silaa irra diini nu faffacaasu miskiina qawween bushaggoota hidhaatti dhamaasu tokkummaa jabeessaa tokkummaa maggaarii waa hundaafu. Warri biyya alaa deeggarsaan qeerroo bira dhaabbadhu warri biyya keessaa biyyatti dawaaman qabu waan biyyarraa abdatu warra rabbi siif kenne biyyaaf saba keetiif daddafiitti ilaadhu. Asitti dhaabbatti dhumti warra lootii kan dabaruu feete sanaaf biyya maalii biyyaa soo barbaadde sadeen guruutti warra naftanyaa ija keessaa guurusani. Ammaan deebi walaloo biraatiin nagaaf naa turi jajjabeen biyya kootii assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Leenya biyya walloo gootallee sibiilaa kan sodaa hin beekne leeca garaan dheeraa dhukkitutti rafaandoo waaraaf dora rihaa gilaashin diishkaar kaaraan leenci lola argee yoomduma garagalaa sila lola kaaftee wal gaafadhu malaa kan lola kaaftee biiraamoo mala. Achi dhufe biyya keenya sakkaraa wanni nama lolo biiraamti garaa amma yoofte lola kanarraa bukkee hangee guruu galii gondoritti nurraa achi as deebitee sakkaruun nurratti mamnu'a. Mirkaan farsoodha bakka mallee sidaabaa nagaan taa'u maattus walloo malaarra sidaabaa nagaan taa'u diddemaara way balaa nagaan taa'u maattus jira jiillee riyyee tarkaasi qaba falfaltittii namaa yaabate wasakaa gadee akka keetti miti jiillee dura dhaabbachuun si dhiba. Achiin qaxxaamura karaa sadeen keessaa sadeeffaachiin biyya koros daddaakee balleessaa dura dhaabbachuun dandoomaa ridwaanii kofoo fi balleessaa reeffa shillee bineensa nyaachisa maalummaa gootummaa sadeetu mallatteessa. Achiin baakiloo kara gor keessaa qorii daamrii tokko barka keessaa akka feetiin dubbatu gadee lubbushii balleessaa qoritti dubbatuun garaa si feesisaa gadi jettee bulte koros biyya qorii keessaa silaantu dubbattu dubbatteen naan baati kaara qorii keessaa. Qoree kana godhee artummaa maateessaa artummaan ittiin jajjabaa akka qeeressaa caffoon diidalleef saaftaa achi keessaa waan akkana jeef yaa jamaa boleessaa caffaa duraan rafee artummaa akkaase kaleessaa qalbiin ittiin qabin qeeroon caffaa keessaa gubaan qabamma waan itti gooti torbaan kana keessaa akkan baroonni dhufee diinni biyya keessan keessa. Dubbii kana guutuu dawween hin dhagahaa amaarii dawwee garraa silaa hin albahaa magaalaan kamsee dawweef nagaa argateeta. Akkam nagaa qabdaa baateeti nagahaa nageenya isa jira sareen mana fariiti kaalachi ta'a baatee sodaan qabu jajjabaa farii daddaa kee mataa gubbaarra ta'a lafeen mana farii barumaan bobaha. Diinni eessaan dhufe walloo irratti milkiin qabu sii maal fidama barumaan asiyaa hirbaatu bineessatta. Karaa elemootiin makkoo biraan asiin bu'aadhaan gadi dhufuu jirti jedhanii ummatatti himaa ummataan of qopheessaa jedhanii. Ummanni naannoo san jiru shamaraa fi addunyaa karaarraa makfachuu jira jedhanii